بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasni keenya hundi keessanuu baga Rabbiin baatii Ramadaanaatiin isin gahe. Warra baranaa khabara hegeree Ramadaana qeebalamaa, milkiidha, ka nasriidha, ka waa hunda Rabbi isinii haa taasisu isiniin ja'a. Hawaasni keenya ka naannoo magaalaa Minneapolis qubattanii fi naannawa san jirtan hundi keessanuu, sagantaa daar markaza Daarussalaam March 8 irratti baay'ilama qabamee qophaawamaa jiru san, hawaasni keenya bakka jirtan hundarraa, naannoo isa warri jirtanii fi hundinuu bakka jirtanirraa akka qoodarraa fudhatan, anilleen sagalee tiyya sagalee warra yaamina godhaa jirutti dabaluu barbaada. Markazni Daarussalaam tattaaffii ajaa'ibaa qilleensa irratti godhaa akka jiru isinii miti, anilleen quba qaba. Hawaasa cimaa, hawaasa jabaa, dhiiraa fi dubartii qindaawee bifa haarawaan nama rafe dammaysaa, ka uf dagate uf yaadachiisaa, hawaasa hedduu uf jala qabatee markaza deemaa jiru. Waan san qabatamaan lafatti gabbuusuudhaaf, waan qilleensarra jiru san lafa gabbuusuudhaaf, obboleeyyan keenya lafa gabbuusanii akka gaaritti hawaasni keenya akka qooda irraa fudhatu taasisuudhaaf qophii March 8tti xumuranii isin eegaa jiran. Waan duraan isinirraa beeynu san, hawaasni naannawa san qubattan hundi keessanuu, waan hin dur isinirraa beeku san, qabeenya keessan ka Rabbiif kennitan san, ka waan takka takkaa qusattanii hin beeyne san, markaza meeqa ijaaraadhaa hunoo har'a ka afuraffaa moo ka wanniidhaa gubbaa geessan kana, markaza Daarussalaam kana lafa akka qabsiiftan, guyyaa san akka gaaritti Rabbiin keenya سبحانه وتعالى waan bareedduu akka nurraa argu, waan nama gammachiisu seenaa akka guyyaa san keessatti hojjannu, walit dhufnee, waliin taanee, wajji taanee guyyaa tokko keessatti seenaa bareedduu akka hojjannu, anilleen dhaamsa kiyya kana isin biraan gahuu barbaada. Yaa leeyta silaa Rabbiin godhee guyyaa san caayaa tokko wajji jala wajji jiraanne, hedduu natti dhaga, hedduu na gammachiisa. Haa ta'u, qilleensumarraan sagalee tana dhageessanii guyyaa san akka gaaritti, akka gaaritti, akka gaaritti markaza san akka lafa qabsiifnu dhaamsarra deddeebi'ee isiniif dhaamuu barbaada. Baatii kheyrii keessa jirra. Kennaa waa takka illee nabiin keenya صلى الله عليه وسلم kakatanii kennaan horii namarraa humaan irriftu jaan. Dhugaadha, صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Odoo kennaan silaa waa irrifte, odoo namni kennuudhaaf kawaa duraa irratu taate, hawaasa keenya ka diyaaspooraatu silaa horiin isaa duraa dhuma akka inni kennuun jechuudha. Rakkataa hunda, hattaa dubartii cimmuun qabde hanga ga'utti isintu gargaaraa jira. Silaa kennaan horii fixxe isin harkaa dhuma. Keessaa warri Minisootaa. Keessaa warri Minisootaa silaa kennaan horii fixxe horii keessanii dhuma. Akka kennaan horii namaan finne isin warra qabatamaan argirraayi. Waan ani isinitti himuu barbaachisuu miti. Eega Rabbiif kennuu eegaltan waan ra'ame. Eega horii keessan baasuu eegaltan. Eega dabartii dubartoonni keenya dahaba ufii mormarraa uf baasuu eegale, qubarraa baasuu eegale, harkarraa baasuu eegale, har'aami guyyaan dheerataa dheeraa ture. Akkasuma wajjiin khasaaraa takka malee duniyatti illee milkaawaa, Rabbi biratti illee ol kaayataa, ilmaan keessanillee bakka godhaa, ufillee bakka godhaa, jiruu duniyallee bareechaa, diinillee bareechaa, guyyaa fuula Rabbi akka deemnullee jiruu teenya bareechaa qabeenya keessan baasaa turtan. Isin qofaami, warra Minisootaa qofaami, warri North Ameerikaa keessa jiru hundi isaanii akkana dalagaa turtan. Abadan ani horiin kennaan horiin irriftu jechuu san isinirratti qara'e akka gaariitti duuba. Waan bareedduun an dur isinirraa beeku san, seenaa dur galmeessaa turre san, har'a irra deebinee 2025, 1446 hijiratti bifa haarawaan irra deebinee irbuu san Daarussalaam irratti akka haarayoomsinu, abalu dhiira osoo hin jenne, xiqqaa osoo hin jenne, dubartii osoo hin jenne, guddaa osoo hin jenne, ganda kana ganda sani osoo hin jenne, akka jirutti maqaa islaamummaatiin qooda irraa fudhannee Daarussalaam lafa qabsiifnee Daarussalaam dhugaadhaa akka taasifnu irra deddeebi'ee isinit dhaamuu barbaada. Akka dhaamsi kun isin bira ga'ullee abdii guddaa qaba. Akka immoo hujitti dhaamsa kana hiiytanillee abdii isinirraa qaba. Dura bu'ee galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Baga Ramadaana geessan. Ramadaana baranaa. Ka waan barbaadan keessatti argattan, ka waan barbaadan keessa milkooytan, ka waan sodaattan jalaa baatan, ka maatiin itti milkooytan, ka bultiin itti milkooytan, diiniin itti milkooytan, diinagdeedhaan keessa milkooytan, hawaasummaa fi oollummaan, maatummaan, wama hundaanuu isa keessa Rabbiin isin milkeessu isinii haa taasisu. Rabbi isinii kadhadha. Jazaakumullahu khayran. Daarussalaam wajji taanee, waliin taanee haala faqubsiifnu isiniin ja'a. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.